Ta fuula adurree tunis waan birollee wallaaltu badii ni beeyti du. Katabinaan si himaa kana. Hin dogoggorin. Immoo magaalaan maqaa xaasaa tani bira dabre tun amma. Gujee fi maal jettanii tatti aan sunis. Ee miskiina wallaahi. Tunillee yoo maallaqa illee dhabde waan beeytu ni beeyti du. Namni asii dirree wagayyaa'u Silaa maallaqni hin jiru badii baree nutti hin galatu. Dubri asii gayyaa'u bala shammad bala gammad gaaf tokko sii meemi asitti. Bala shammad dilli dubraa dardaraa kaasiin gayyaa'u kun biyya naa beekaa beeki arshiin takka hin jirtu. Wanni takka hin jirtu. Bala shammad balaa shammadee galatu. Badii shammadee asi galcha. Akka nama salaxanee fakkaata yoo namaati. Inni immoo baabura hadiida gad lakkise ta'ee gale ofiifuu kararraa qaaree. Ijoollee tiyyaa teetii beek ka biroon se'in. Dilli asiin Jabuutii gee yaa'u kaasiin karaa Somaaliitiin Yaman jee yaa'ee ala dhume kun silaa abbaa ilmooti malee rabbi hin galchin hin ja'a. Laakiin abbaan ilmoo akkas hin jiru. Cabxus hokkoltus bolooqa taatus habeellaa taatus ilmoodha. Maal jettan? Ilmoo akkuma rabbi isii godhe haa taatu haa jiraattu. Gaarii fidee dhufan se'in. Namni shaqaxa dhabe waan biroo fidee dhufatu. Akkasiin hadaaran islaamaa laaqamtee qaanyiin fuudhamtee zigaala wanni jedhan fuudhamee wanni dur dhoysa dalagan wanni silaa dhokatanii ifaa dhaamsanii dalagan jaarsaa jaartinuu ka halaalsunuu. Beeytanii mi? Kanummaan halaaluu kanaa fi ati keenya kan nuti beeynu sun mana seenee ifaa dhaamsatee akkasii mi? Maal jettan? Ni si gaaltani? Ee miskiina wallaahi. Kabajaan sun kabajaan akkasii jirtu sun zeeroo taate intala tiyyaa fiitee namni tokko nibraa kana jalarraa qabatee itti haasawaa yoo asiin ol dabre Naafi ati akkanuma na haajii bullee malee afaan lama nun ta'in jennee oduma agarru akka nama hin garre oduma beeynu akka nama hin beeyne odoo keessni keenyi keessi kun nu waqasu dinnee bishaan irra dhuyne gaalli biyya oole fakkaataa jenne. Amma kijibaatiin jira. Na gowwoomsin na gowwoomsuun fedhin ba dhugaan si himaa bara. Na gowwoomsuun fedhin nama biroo gowwoomsaa yoo feetan. Akkana mudanneen jee akka abbatti. Ofirraa ilma keenya irraa ija qabanne intala irraa ija qabanne. Wanni reefu ishee hin himu. Zabana dur ati beeytu. Dubri manatti ulfaawe. Hangam takka hamaadha ni beeyta. Fuudhaa heeruma qabaa namni guyyaa san. Warri maatiin sunuu fuudhaa heeruma qabdi. Amma yoo akkamitti ilaalama namni? Ilmuma Rabbi namaa kenne hin ji'u gariin namaa faan Rabbumaa badhaasee bar ka ji'uu dhabamu beeke. Akkuma Mariyam san isaa wallee Rabbumaa godheef ka ji'ulleen gandaan dhabamuu siin jee. Waan gaarii himee beeke isheen kun Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Waan yeroo tanaa hime isheen kun ka imaama khutbaa godhe waa lamuman irraa dhagaye. Yaa dargaggeessa keenya namni hoggan laalu akka jiru dargaggeessa. Zamanni isin keessa jirtan zamana fatanaati. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala ammoo ana gowwoomsuu hin dandeessan duuba. Akkanuma garaabe ni beeytanii ijoollee. Ee miskiina. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala duuba. Ana faa gowwoomsine jettanii wayi kajeeltanii maraattan malee. Hin kajeeltan. Yeroo irra hamtuu yeroo keessa jirtan isin. Duulli sammuu, duulli miidiyaa Hamma fedhe ala kana gurbaa kiyya yoon ala kana bahuu dhoorke. Hamma fedhe intala yoon hin bahuu dhoorke. Mana keessa taa'uu wayi hin dhoorkaa? Hin dhoorkitu. Mana keessa immoo ni beeytanii mi? Kanaa jira. Kana keessa waan jiru Jaarsaa gammoojjii bu'ee kitaaba hin beeku. Akkanuma kitaaba quraanaa argee babbanee ah way waan nu afatu waan nu afatu waan nu afatu jee jedhu. Namni ilaalee kitaaba beeka jeen jaarsi hin beeku ayilii qaba. Ayilii turma beektaa waan as keessa jiru. Yoon amma namni isin sobdan ni jira as keessa. Hanga feete intala manatti dhiyootti qollofte yoo qalbii isii diiniin hin jaariin waan haasoytuun as keessa. Yeroo hamtu moo hamtuu miti? Maal jettan? Hizaaba irra hamtuudha ta'u. Maali falli kanaa? Qalbii namaa diiniin jaaruu, sodaa rabbi irratti ijoollee jaaruu, sodaa tikni humaa namaan godhu. Hoo hiitellee mana poolis xaabiyaa geessee hiitellee hogga gadhiifte isin gadhiifamte ta'u. Ulee fuutee nama qo'aa oolulleen hiikaa miti. Abaaraa oolulleen Rabbi hiriyaa tee jalaa si hambisu, Rabbi qarxa na qaanyessitee Rabbi si haa qaanyessu. Hiikaa hin qabu. Uf hin jiggin. Ijoolleen amma hoggaati abaarsa eegalte siin jetti hudu. Kana kanaafi yaa kabiira kiyya yeroo namni abaarsa sodaatus yaa boo ijoollee tana yaa kabiira kiyya yaa sheekoti yeroon ijoollee tana qalbii siiti fi Rabbi walitti hidhaatu. Mana jiraattus ala jiraattus akka Rabbi ifirraa eeydu akka Rabbi sodaattu godha. Intalti dubraa akka Rabbii isii sodaattu akka Rabbii ufirraa eeydu. Kophatti illee nama wajji illee warri keenya na argullee na arguu baatullee tokkichi na uume na arga jechuu akka beeytu. Gurbaan badaan gizee hunda ni jira. Kitaaba irratti hin arge. Gurbaan badaan intala nagaya qabdu hulaatti cufee badii dalaguu yoggaa inni ka'e yaaboo sodaattee rifatte duuba. Namni nun argu maal sodaattaa jeen Rabbiin nun arguu jette namni nu arguu baatu. Intala tana barbaannaa beek. Intala haa ija abbaatii fi ulee haadhaa qofa sodaattuumi. Intala Rabbii ufii sodaattu. Inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii. Gizee rubbuun tee hamtuudhaan kophaa si baate. Kana bakka nam tokko sin agarretti lubbuu teetiin lallabii waqul laha inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii. Ka dukkana uume sun na arga jiin. Hogga ruuhin dukkana jettee dukkana dayatte. A'aa ka dukkana uumeen nu argu jira jiin jechuudha. Kana dargaggeessi kiyya wanni fudhatuu qabu. Dargaggeessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessa boru Nabi wajji caayaa taa'u. Rajul dargaggeessa shaabbu nasha'a fi ibaadatillah. Ibaadaa Rabbii keessa guddate, kabaja guddate. Rabbiin irraa ajaa'iba jee kan laalee dargaggeessa diin qabatee uf qabee deemu. Azaaba kana ofirraa chuujee deemu. Rabbiin irraa ajaa'ibe jee subhaanahu wa ta'ala. Dargaggeessa san barbaanna. Kabajaa diin isaa eegu, kabajaa ummata isaa eegu, kabajaa abbaa isaa eegu, haala walitti diigame kana keessatti akka baaqilaan osoo hin bilchaanne boqqoolloo shuummoo affeelamte keessaa baatutti. Kana bokkaraame qawwisaa janiin himi, qawwisaa ni beekta. Akka qawwisaan shuumoo keessaa bahutti balaa tana keessaa dargaggeessa bahu boru Rabbii isatti biratti badhaasa fuudhu san barbaada. Fatanaa jechuun bakka mana barnootatti fatanaa dabruudhaami. Fatanaan fatanaa ruuhiin waan ruuhiin jaalattu bira dabruuti. Qabxii bareedduu fiduu jechuun naamusaa fi adaba keessatti qabxii bareedduu fiduudha malee qabxii mana baroodatti fi mana barnootatti fiduu qofaami beeku. Nama ba naamusaa fi adabaan badhaasa fuudhee irra caala nama qabxii bareedduu fuudhee amalli isaa zeeroo irra duuba. Katabinaa si himaa kana duuba. Kana wanni gorsi reefuu kun. Adaba eeguu nu barbaachisa. Naamusa eeguu nu barbaachisa. Kabajaa qabna. Ummata naamusa qabu. Ummata tika qabu. Ummata kabajaa qabu. Ummata ulfina qabu. Isaa fi dhiiraa fi dubartii jidduun hariiroo fuudhaa fi heerumaa qofaa qabna nuti. Hariiroon saahibummaa hariiroo faranjiiti. Katabinaa siima faranjii wajjin ka'in boru. Hariiroon dubra kotaasisuu hariiroo faranjiiti. Hariiroon osoo hin fuune harkaan wal tuquudha hariiroo faranjiiti malee ta islaamatii miti. Hadaaraa islaamaa bareedduu san diiganii hadaaraa zinaadhaa ta kijibaa ta cubbuu ta sakraanaa bakka kaayan. Gariin keenya jalaa owwaate dam, baaraga dammaqa seeye ijoolleen teenya gariin. Ummata baarage dammaqa seete. Kanaaf kabajaan nu jiddu deebuu qabdi. Sodaa takka malee dubbachuu qabda kana. Ulfinni nu jiddu deebuu qaba. Kabajaan dubra irra deebuu qabdi, dargaggeessa irra deebuu qaba. Guyyaa fuudha keetii eeggadhu sabbari, qalamaa fi daftara kee jabeeffadhu. Saahiba dhiiraa fi dubartiin godhin. Saahiba dhiiraa fi dubraan godhin hadaraa dargaggeessa kiyya. Dabtara kee qalama kee. Guyyaa fuuni kee ga'e Rabbi siif laaffisa inshaa Allahu ta'ala. Karaa tokkicha kana karaa fuudhaa heerumaa karaa tokkicha kana Rabbi nuu godhe karaa dubraa fi dargaggeessi itti walit dhufu dhiiraa fi dubartiin itti wal qunnamtu akka ummata islaamatti karaa Fuudha fi heeruma. Fuudha fi heeruma hannaatiimi. Abaluu har'a fuudha jedhanii gandi xiqqoo qabu guduunfatee walitti dhufee ilililili jee. Kabiirri anni kaahu sunnatul anbiyaa. وفعل الأتقياء وجنة من الفحشاء وآداب من رب الأرض والسماء يجعل البعيد قريبا والأجنبيين نسبا jedhu. Qajeello jabeeffadhu. Libana tarra buusanii kana karaan tokkicha kana duuba. Miskiina wallaahi. Tokkicha kana duuba. Namni hundi beekee halaal guyya qalan ka jedhan. Galfate jedhanii mana galchanii fi haay kana guyyaan fuudhaa heerumaa. Hanniti hanniti ooyiruu amma gizeen tun qonnaa mii maal jettan? Nama waa qoqqotaa miti xiqqaatullee. Namni tokko yoo daangaa namaa dabree wasana dabree ooyiruu namaa qote maal jaama? Maancaan mataa isaa gubbaa hin jiru? Maal jettan? Duuba kan intala namaa ganda keessaa qotu kun maa takkaa maancaan itti hin dhufin? Wasana jimaa fi bunaa fi ooyiruu eegdee wasana maatiidhaa halaala eeguu dadhabde. Ooyruu wasana yoo ta'e har'a na takkaa nama dirtee takkaa diramtee wanni teessa mana hidhaa. Rabbi sitti hin fidin sanillee. Yoo haa qabanii si rarraasanii abbaa maamman rabbi sodaadhu jedhanii dirqiin si galchan achi maancaa kakkala si akka hollatu. Mana si diigamu immoo irra kaa'anneen. Miskiina wallaa. Ee miskiina. Ee salaatte ee waa qaraate waa salaatte. Eessa jira kanni? Guyyaa diinagdee ni lolta. Guyyaa hay sharafni kee diigame. Guyyaa kabajaan si diqamte. Humaatii miti. Na sattaraa na sattaraa jettee qul wallaati itti qaraata. Miskiina wallahi. Meshee abalu yaa mahaa na sattaruu jedhanii sattari. Maa sattari sattari maal si sattara? Namaan nama sattara. Si argaa bara ka satriidhaa sun. Akkana jiruu nu diigamte. Jiruu tana deebisuu qabna. Balaa qaqal'attee deemtu dura dhaabbatu jibbe roorroo jechuu qabna. Sheeyni mudhii isaa jabeessuu qaba. Darasichi mudhii jabeessuu qaba. Odoo naa fi ati gaara gamaa sana kaafnu magaalaan buqqaatee dhumte. Miskiina wallaahi. Ee darasicha kiyya wallaahi. Yaa darasicha kiyya. Waan qaata Sheekh Muhammad Asafaan Rabbi umrii haa dheeressu asiin qarree tanaan gaqqaarsan kanuma garaafi. Sanuma darasichi yoo har'a jalan fiiga jee duubaa gandi diigame. Yaa darasicha kiyya gandatti ol deebi. Hadraan dulloome bakki isin itti irraa itti wareertan sun wanni dulloomtu ufiifuu. Ammallee akka horiin horiin hoggaa citaa dheedu bakka horii cumaan horii itti dhufe ta citaan mayrellee itti gadoodatu. Ta citaan mayree hammana ga'u bar bakka cumaa san citaan isarraa mayree haamuu ta'a bar bakka oduma citaa dheedu bakka san hoggaa argee fuffuunfatee itti gadooda. Horii taanaa nuti. Dachii goggoytetti hin gadoodin. Asi bakki diigamaa jirtu gamana deebi. Akhlaaqa, naamusa, adaba, hayaa islaamaa. Alhayaa'u min al-iimaan. Alhayaa'u min al-iimaan. Hayaan iimaanarraayi. Kabajaan iimaanarraayi. Namni hayaan biraa fuudhamte kabajaan fuudhamte. Namni badii zinaa dalage iimaana biratti hin eegin duuba. Hayaa guddaan kun diigamnaan iimaanni kute. Kanarratti haa deebinu. Ijoollee xixiqqoo irraa kaafnee nama gurguddaan dargaggeessa kanaan dargaggeessa kiyya kan inni ammatti haasoo kana inshaa Allah Rabbi tika isaatiin dallawa isinitti haa jaaru. Lamin jette moo kam? Balaa dachii guutte tana shamarranii fi dargaggeessa kana Rabbi dallawatti naa haa jaaru. Karaa nagayaatiin Rabbi bultii isaanii ta ulfinaa ta kabajaa san Rabbi nagayaan isaanii walitti haa fidu. Kana wanni irratti cichuu qabnu oduma yaanuu osuma uffannee yaanuu keessi akka qullaa nun taane oduma nabi himannuu akka hayaan dhabne Osuma diin nabii himannu akka kabajaa hin dhabne. Kabajaa tanarratti cichuu qabna. Manguddoon usuu hin qabdu. Sheeyni usuu hin qabu. Dargaggeessi ruuhii qabu usuu hin qabu. Aadaa ummataa ta diigamtee ni lolanii. Diin diigame usanii ilaaluun dirqii sirriidhaa miti. Hogga san barakaanis biyya nuu deebitee diini fi diinagdee illeen barakaa arganne duniyattis barakaa aakhirattis barakaa arganna. Rabbi nu haa gargaaru. Tawfiiqni Rabbi nu wajji haa jiraatu. Rabbi balaa biyya teenya irraa haa qabu. Haalaa fi amala naamusa adaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaanaa nu kenne san warra tiifatu Rabbi nu haa godhu. Warra Nabi boodalleen san tiisee guyyaa qiyaamaa ragaa Nabi biraa argatu Rabbi nu haa taasisu. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله.